Boo gad deebi kaa. Maal asii godha? Maal asii godha? Hiiki. As feene bara. Wanni si jechuu barbaade silaa ijoollee gurgurattee malee. Ijoollee gurgurattee mana ittiin kireeffattee malee mana bareedaa kana kun mana akkana jiru. Waree hedduun danda'u. Dhibbarraa dhibbatti dhagaa. Waree hedduun danda'u. Dhibbarraa dhibbatti dhagaa. Wanti tokko waan dura reefu manaa sin dhahin. Laa kana. Isa kabajjee jirti. Yeroo hedduu kanaan. Amee dhageeffannoo irraa fixi. Waan dhufteef takka takka tas kaayyadhu. Ulaan si gartiin duraanuu ularra dhaabbachuu jirta. Kotichumaan. Ammoo waan dhufee saniin mulatti akkanumatti dhaabbatee dubbii hedduu sitti haasa'aa ta'e. Manni kiyya mana dubbii itti haasa'atanii miti. Maali inni? Maal namni akkanaa namni? Man? Ana. Ha? Ana. Eenyu barbaaddan? Ana Oromoodha. Faayoo. Eenyu ati? Ana jala bani faayoo. Eenyu barbaaddan? Ana Oromoodha. Faayoo. Eenyu ati? Ana namticha. Namticha kam? Ana jala bani faayoo. Namticha kamiin siin jee bar? Eenyu? Ani eenyu jechuu jirta isaa? Ati faayoomi? Faaya miti maali eenyu barbaaddaati? Maal sagaleen tee sagalee mafaayooti faayoo maal akka nama nambe sagalee nama beektu ati na jala bani ana. Eenyu ati maaf hin banaan ana qofaan mana keessa jiraata namni tokko na bira hin jiru ani. Maal rakkoo Maaliif hin bane ulaa? Maal rakkoo qabanii nuti qaama tokko foon tokko maali na jala bani faayoo jechuun sima nagama si gaafachuu dhufe. Ani qaama tokko foon tokko kayyatti jettu kana beekuuti. Ani kophaa tiyyan mana kana firraa kireessee jiraachuu jiraan banu. Maal rakkoo Deem. qaba kun guyyaa guyyaa adii aduun akkatti nama gubdi alaa uummata akka rakkoon qabu na jalaa bani aboo nagaa nagama si gaafachuu dhufe. Aduun si gubdu duuba deemi kaa kana mana keetti eenyuuti? Laa anuma nama nagayaati naguma si gaafachuu fi Ha. na jalaa bani adii homaa rakkoon qabu faayoo maal akka nama nan beeknaati sagalee nama beektu anuma. Dhaabbadda yaa xiqqishu daqiiqa takka booda dhaabbadhu sirraa hin banaa. An dhiiraa miti nama feeteen sodaaddooni dhaabbadhu daqiiqa takka. Baay'ee dhaabbadhee illee beektee luutti na dhukkubde. Obsa fi gaddiisi kaaree sirraa hin banaa. Ani mana kana keessa kophaatii hin jiran sin jee. Maa namni kana. Rakkoon qabu naguma barbaadu dhufe naguma buusu dhufe anuma. Dhaabbadhu. Ee faayoo rabana sagaleen si beeke bara ati sagaleen na beekuu hin dandeenye malee akka faayoo taate sagalee maan si qabe anu. Nama tasgabbaa'eedha, nama nagayaati, nama gaariidha. Anuma jala bani maali naguma si gaafachuu dhufe waan biraatiin miti faayoo maal akkatti nama qorachuun maaliif barbaachise maa? Faayoo faayoo. Maaliif kana barbaachise? Eenyu ati? Boo gad deebi kaa. Maal asii godha? Maal asii godha? Hiiki. As feene bara. Gabbee walitti hiikaa. Yaa fi dhiifama. Faayoo keenya maal taate? Gabbee. Faayoo dhiifama. Dhiiga kee dhiiga saree. Gabbee. Gallakkisu ulaan jala dhiisi gadhiisi. Yaa uummata akka barbaadu nuti nagaa rabbii si gaafachuu dhufe. Achuma dhaabbadhu. Maal barbaadde? Fuudha erga ulaati jirraa hiiki. Gad deebi ulaa keessaa kaa. Deebi'ee uummata. Maal barbaadde? Yaa si gaafachuu dhufe ati fi nagaa qabdaa miti. Maal na gaafata? Naguma qabdaa miti. Maal narraa gaafata? Yaa isheen nama qorte guyyaa takka guyyaa kan agartee turte. Asiin beeka maal barbaadde? Asla maal barbaadde? Eenyu mana kiyya kana akkamitti dhufte? Eenyu si fide mana? Yaa mana kee akkuma carraatiin ta'ee barbaadee barbaadisuma keessa sima kana sima barbaadee mana illee barbaadee Maal na namni barbaade? amma akkasitti malaqa guddaa itti kennee Maal na akkasitti barbaade? mana faayoo kana mana jijjiirteerti manni dur kanaa miti. Maaliif na barbaade? Yaa naguma buusu. Maaliif Ana amma nagaa baadhee deema nagaa as gubbatti baadhee deema. Maaliif sirra nagaa sirra baadhattee dhufte? Ana amma Bakka abbaa jirtu nagaati. nagaa jira. Ana amma abbaa Si nagaati. faffalataan har'a fi mana kee dhufte Ana mana amma kiyya abbaa kana laal. nagaati. Yaa dhuguma rabbi Amma laal. laalee faayoo ta'e namaa Laal fakkaate. ulaan sun taara baatti laal. Nan Sagalee ta'e waliin Laal, fuudhin. laal, laal. An jaarsina bira jiru ni gale. Sagalee ta'e waliin fuudhin. Ati amma obboleessuun kee Hin dubbatin amma ati bakka ati jirtu sana. Adeera kiyyaa jedhin malee. Bakka ati jirtu ilma jaarra kiyyaa maal godha mana kiyyaa? Maali nagaa si adeera kiyyaatu? Maal godhan siin jee bara osoo jaarsina bira hin jirre maal godha dhiirti mana Maali namni nama kiyyaa? ziyaaruu nama jedhu tun akka aadaa keenyatti aadaa Arabaa duraa dhiisa. Akka aadaa Oromootti. Biyya Arabaa keessa jirra akka aadaa Arabaa yaala. Akkam hayyaa. Hin jirtu na bira amma na bira hin jirtu. Maaltu bakka tana si dhaabe laala amma bakka tana waan si dhaabe qofa takka takka tasbaasi achi ba'e ulaa tiyya keessa. Achi ba'e ulaa tiyya keessa. Hin taa'u. Achi ba'e ulaa tiyya keessa. Hin bahe bahe. Bahe. Laala hin cufin garuu hudhamaa. Bahe fiigee achi. Wanti si jechuu barbaade. Maal barbaade? An amma wanni an dhufeef irra guddaan. Maali wanni ati Wanni dhuftee? an dhufeen irra guddaan abbaa nagayaa ta'ee nagaa buusuu dhufe. Maal eenyuun nagaa an nagaa niin qabaa isiniin nagaa hin qabne deemaa nagaa buufadhaa isiniin maal? Nagaa jee waggaa dhufa. Achittuma jirtan sun isiniin geenye anoo itti daachuu dhufte maal? Sanuma nagaa isaallee nagaa keetillee nagaa hundaatu buusuudhaaf dhufe. An nagooma isin jettan kana hin beeku. Ati amman tana. Ichi jiru san akkasitti ichiitumu jirtan sun isiniin geenya ilaa mana kijjaa mana kiyya barbaaddee dhufta. Ee bare wanni na fide si himee ture bara nama. An amma tokkoffaa wanni an as dhufeef wanni an mana kee kana barbaade baatii takka guutuu yoo kan yaadu taate ammaan dura Maaliin si duraa fuudhe? Fuula dhattee mana haadha gaaddisee dhuftee jirtame. Ee Akkasitti bara akka biraa kee nurra dalagdee nuu baay'ee nu rifachiiftee eessaa dhuftee maal akkamitti barbaadde? Dhuftee eenyu si galcheennetti hedduu wajjin waliin. An akka gaafa guyyaa isinitti hin rafe. Maaliif jennaan ati dhugamaan nama nagaya barbaadu, nama gaariidha, nama nagayaadha. Kanaafuu ammallee wanni dhufeef irra guddaan nagaya buusuuf. Nagaya baadhee dhufee mataa kana gubbatti. Us. Ati amma mataa kana keessa dha'uuf deemta. Mataan kee kun yaaduu osoo si yaade ilaa mana kiyyaan dhuftu. Maali namni Amma nagaa barbaadu? ani na cafaquu dhuftee miti siif milkootu an akka raajuttii miti an raajuu miti an laatsii miti Nan beeka, nan abbaa beeka. fedheen firraa dhoorkaani deddeebiiti amma mana kiyya wanni nin kachi qabdanii hidhaanii hiitanii tumtan sanuu dhufini mana kiyya haaree kana dhufee na argaa jeetiin ichitti haalee injistanii jeetiin isin dhiisee taa'u jira. Isaan Maal barbaada dhufte? Waliigallee faayoon akka Maal? walitti araarru. Ani faayoo Walitti eenyu? araarsuuf walitti araarsuuf deemna. Eenyu? Nagaa isin gidduutti akka dhangalaasuuf deemna. Si eenyu Nagaa faa isin nagaa? gidduutti agartee Eenyu faa? bashaggatuuf deemna. Faayoo ta'e namaas fakkaate wani nagaatti fakkaatu hin jiru. Nageenyi waa hundaafuu furmaata guddaa. Haala irra guddaan nagaa buusuuf. Kumsiin. Safeetu nagaa Nageenyi kun buusi. waa hundaaf furmaata guddaa deemna. Ambar Nageenyi kun dachee tana bal'isa. Yoo nageenyi jira dacheen tun walitti dhiphattee. Mana kee kana nagaan qabne mana kee manni kee keessa nageenyi jira. Mana qaba mana beektu ani bara Haa, isaan miree, haa, isa mana saniitii miree. Bakka sanitti deemi nagaa buusi. Manni sun mana kiyyaa deemu. An nagaa ani taa'u jira nagaa buusi deemi ichi dhaqi. Maal magaalaa sana keessatti mana hin qabu nama mana nageenyi hin jirre nagaa buusuuf deema. Xayyib amma mana kiyya nageenyi ni jira. Bakkee waardiyaa teessu sanni nageenyi hin jirre. Sirri- Deem nagaa buusi Maaliif reechi. ati illee akkati kophaa kee jiraachuu kophaa kee dararamu. Maaltu si dhibe akkana nan godhini. Raajiin osoo jiru raajiin bar raajiidha bar gurbaan gurbaa raajii. Hai. Kanaafuu isaanis walitti isin araarsuuf walitti isin urgeessuuf walitti isin tolchuuf walitti isin An nagee manni kiyya alhamdulillah alaa manaan nagaan qabaanii Nagaa qabda sirrii. maal barbaada dhuftee ani amma laal mana kiyya ka duraaniitis akkanuma nama biraa dadhabeetiin bahee jechuu. Ammaan tana ilmaan kiyyallee na bira hin jiran jaarsa kiyyallee nadhoon na harkaa fudhate Kana hunda kophaa ta'een jiraachuu jira. Kana hunda akkuma amma kan Kan isin jedhu geesse ilmaan kiyyas kan namaa kanneen yoo inni kanneen jiran jaarsa kiyyaas beeraa kanneetiif hin jiru. Maal akka baltaan? Hayi. Hayi. Maal akkana jechuun? Wayyaa rabbi qishnan akka baltaan? Aadoo qishnan akka Kana baltaan? hunda dhaga'ee jira amma immoo afaan keetirra waan dhaga'eef ittiin Maal amantii si dareera keessa? Ijoollee teessan illee dirqama namni ijoollee malee jiraachuu danda'a. Ijoollee jechuun ifaa boru. Ijoollee sana deeffachuu qabdaa. Beeku waan ta'eef san sinatti hima. Laa malee akkatti kophaa jiraachuun kee baay'ee nama gaddisa. Maal amma Sin simaa yaadee gaddisiisi. simaa yaadee mataan kun Sin na ho'ee gaddisiisi. mataan kun akkatti bara osoo yaada kee osoo si yaadu halkanii guyyaa. Gabbee mee gabbee narra. Eh? Dubbii hedduu kana kana hin danda'u. Laa, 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 faayitii, faayitii, Harkaata akkanaa kana. Amma maana gubbaa dhaabbanna cinaa dhaabbatte gabbee haalli seerkaa kuti maal sidhaa. Ani amma kutuuf hin dhufne seenuu dhufee osoo xiqqoo na seesiftee ganna teessiftee tasgabbiidhaan sun illee baay'ee gaariidha. Garuu eega akkas illee hin godhetti akkanumatti dhaabbadhee haasofne homaa rakkoo hin qabu. Wanni si jechuu barbaadu silaa ijoollee gurgurattee malee ijoollee gurgurattee mana ittiin kireeffattee malee mana bareedaa kana kun mana akkana jiru. Haa haay faayu bakka bakkee qabaman illee haay faaya bareeda jechuun waa hundaanuu guutamee bareeda garuu. Hanjamaa godhi siin jee barga. Bara hanjama miti. Jaarsa keetti illee seenaa gurguramee jira mallaqa isaatis sii fidee dhufee. Asirra naa kaaye. Kana hundaafuu Asirra naa akkatti kaaye. dhaabbadhee osoo hin taane gattaa'ee tasgabbaa'ee akkasi sii lakkaa'ee Maal naa lakkoo? akkasitti illee onnee qabbaneessee akkasi qalbii takkaan agartee nagaa wal dhaabannee hojjaatee malee akkanatti bakkuma dhaabbadhutti waa hunda bara nafa isaa irraa barata. Ganaan amma ganaan aadaa morma Inni kun abbaa kee ta'a bara laamee mata Anna galcha. Abbaa kee Wayyaa. akaakayyuu kee ta'uu danda'a. Akaakayyoon kiyya bara kabajaan biyya jira. Ilmootii maali garuun garaa jabaatu. Akaakayyoon kiyya nagaan biyya jira. Sitti mee. Harka nan balleessin. Namni ilma ofii irratti yakkaa fi badii waan adda addaan dalagu beeku. Harka nan balleessin. Yaadee dhufee irra Maal caalaan simaaf yaadee dhufe buuf. Waan naa yaadde takka tana takka tana jii takka takkaan asee. Takka takkaan asee. Maali osoo gatteenee bal'inaan haasofne. As bira dabruun mamnoo mana kiyya. Dhoorka as bira dabruun. Ammaa hoo ni kalaxa. Ammaa hoo ni kalaxa fuulaa tana sirraa banuu. Ammaan tana jaarsa maallaqa jaarsa keetii siif deemti. Galatoomi akkasitti gartee naa fiduu keetiif galatoomi. Harkarra naa kaayi beeygatu. Maallaqa jaarsa keetii gartee kanii fi dhalaan bitattee sanii siif deettee dhuftee miti. Hanjamaan akkanaa na bira hin jirtu. Maallaqa san lafa keessu malee bahuunis akka hin jirre beeki. Duuba kanneen Hanjamaan qofti na biratti hin dalaydu. Hanjama laakka hanjama maal Ammaa osoo kabajeetti si dubbisu Laa baay'ee galatoomii baay'ee na kabajjee baay'ee na ulfeessitee ulfaadhu guddadhu bakka Ammoo duuba anoo na geessuu dhufte. Urgagayi barakadhu. Bakka san na geessuu dhufte bakka kabajamii kabajamii akkasii jechuun biraati. Ati mirna keessa galii ilaal waggaa na wajjin haasofte abbaa keetii mirna keessa galtee aartee hojjettee akkatti sukkaara fitti kaasi maal tasgabbummaa na wajjin haasofte. Tasgabbii irra caala tasgabbiif dhufee nagaa dhufee jechaadha. Mallaqa sanillee kan maal ammoo nuti illee dhukkubde nuti illee akka malee dhukkubaatti gattaa'ee silaa mallaqa sanillee si lakkaa'uu Ulaan si cufaate. Shaararra bahi taa'i alayi. Hizaabii kottu. Yoo taatee dhufaa jechuudha maal taasisa? Mana kiyya seentu maal goota? Nama dhufe bara kabajaa qaba. Buna jedha, shaayii jedha. Ani na dhagaa jirtaa miti. Nan dhagaa nan dhagaa. Waree hedduun danda'u. Dhibbarra dhibbatti dhagaa. Waree hedduun danda'u. Dhibbarra dhibbatti dhagaa. Wanti tokko waan dilaree hundanaa sin dhahin. Laa kana Isa kabajjee jirti. yeroo hedduu kanaan. Amma dhaggeeffannoo irraa fixi. Waan dhufteef takka takka tas kaayyadhu. Ulaan sigartiin duraanuu ularra dhaabbachuu jirta. Kotichumaan. Ammoo waan inni dhufee saniin mulee akka akkanumatti dhaabbatee dubbii hedduu sitti haasa'atte. Manni kiyya mana dubbiitti haasa'atanii miti. Deem manni dubbiitti haasa'atan kabiraatti kiyyaa miti hiiqi. Ularraa hiiqi. Bahi gad gabbahi. Raajuna seeteet. Deemi suma san tumi malee anna tumuu hin dandeessu. Ani amma isaa bar isaa akka isin tumtan argaan jira bar. Nama hin argine nan fakkaatte nama hin argine isin fakkaatte. Garuu isaa tumsiisee amma irra dhaabnee irra tumaa irra dhaabnee irra ammallee haa Isaa leenjisanii. tumsiisee amma sirraa Leenjisa ammallee. tasgabbaa'ee jira. Ammallee deemi leenjisa beera jalaa galuu dide akka inni beera jalaa galu godhaa gad lakkisaa ari'aa ofirraa. Yoommoo san hin dandeenye jettan Miciyyoo ummaa gaaddisee atilleen haari soora saniitii mire bakka abbaa irraa tahi bakka abbaa irraa tahi Haarisa gaaddisee gaaddisee. bakka abbaa tahi kannaafi manatti godha achumarraa kurfa tokko keessan baqeessaa fi kannaaf heetillee ta'u kannaafi if bira jiraachisa amma gabbee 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 hin siin jeeqa gabbee gabbee usii gabbee Jettee Bahi. Jettee hayu. Ee. Kalaas dhiifama ka hedduu afaan si goyse. Bahi si. Xiqqoo xiqqoo waa dhaabadha waa dhaabadha Maal dhaabadha? Maali? Baay'ee agartee atillee nama uffatteertaa miira keessa galteerta. Dhiifama nama akkasiiti miti amma nama nagayaa nama tasgabbaayaa nama agartee nama waa hunda qabbaneessaa deemu ta'ee jira. Nama yaadaa ta'ee jira. Kanaafuu kalaas dhiifama baay'ee afaan illee si goyse. Kalaas dhiifama wajjin kalaas guyyaa biraa walitti deemna. Eega mana kee argamu waan rakkoon qabu. Guyyaa biraa walitti deemna. Jechuun waan biraatiif osoo hin ta'in nagaa buusu nagaa buusu. Amma dhuftee miti. Mana kiyya kana si malee namni tokko dhufee akkana natti mudii narratti hin qabanne jechuu. Mana kiyya kana namni tokko si booda yoo dhufe bakka ati galtu haarisa bakka ati haarisa eeduniin beekaa miti siidhumatti. Lubbuu tee tana sirraa gabaabseen jira. Mana kiyya kana nam tokko haa dhufu. Haati gaaddisee dhagahuu qabu. Nam tokko hin dhufin ammas si booda nam tokko. Mana kana bara mana kana dhufuu bara ani maal. Nam tokko si booda hin dhufinis siin jee. Kophee meeqa fixee hin jedha mana kana dhufan. Maal barbaaddan irraa maal ta'e? Bari nin nuyi nin jeen dhageenya gurraan bahi habomaa namtichi kana akka dubbii guddatu bahiin siin jee harka kee. Kalaas nagatti kana nagatti kalaas Bahi usii deemi. nagatti kalaas. Maal inni? Maal namni kana namni kaasa'u? Nagatti nagatti kalaas. Osii deem namni sin dhageeni. Okay nagatti kalaas nagatti. Haay. Kalaas nagatti jedhama. Mataa kanaan si faffalata malee usii deem. Maal namni kana? Nagatti. Haay. Booga deebi haay haay. Maal asii godha? Nagaa nagaa. Maal asii godha? Hiiqi. Laa uummata akka Asi seene bara. Faayi homaa jiru. Gabbee walitti Yaa fi dhiifama dhiifama dhiifama. Faayi namaa ta'a. Gabbee.